Dastan ruuttaadhaan osoo waan barbaade ta'eeyyuu sin dhiisu warra uumanii sana dhiisitii ana wajjiniin ta'i. Faranjiin immoo abadanii akkamitti har'aa akka Abiraam deebi'ee ni beekta. Boru wanta inni si gatee si dhiisee deemee Ermeellaa wajjiniin waliin fuuneef tokkollee hin jiru. Nama si jaalachaa jiru kanammoo hin darbatiin jechuudhaan dubbate. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jecha subscribe, like, comment gochuudhaani na jajjabeessaa siniin jechuun jaaladha. Dhugaa dubbachuuf yeroo viidiyoo dhufanii fi yeroo suuraa irraa dubbatan okko Oromoon keenya tokko miti. Like gooture kanuma jedheen viidiyoodhaan isayyuu otoo argitanii iddoo nani jiru jechuudha. Caakka keessan jira bakkee bakka baqan jira. Dhugaan siniin jedhe Oromoo koo qaali qimamooche anaan na jajjabeessaa ka maal taataniittu sin na jabeessaa ka dhageessaniittu siniin jechuun jaaladha. Eegaayi Dasitaan egaa osoo abdii hin kutatiin jechuudha. Yeroo darbee akkasittidhaanii jilbeeffatee abaaboo fi qalabatii irraa fudhachuu dhiisuu irraan jechuudha. Baheera boolee deemeera baqqaachaa nagaadhaan jedhee jechuudha. Warra boolee harkaa jechuudha. Maalan jedha yeroo darbee achi warra tasaafaraa jiran harkaayii waraqatas fudhatee shaantaas fudhatee viidiyoo ittiin hojjechuudhaaf hin jenneere. Eeyyii akkasuma ta'e dubbiin akkasuma itti beeka itti yaada siniin jechuun jaaladhana. Amma immoo dhufeeti jechuudha. Ani jaalala ishii dhiisuu hin danda'u matumayyuuti warra sana dhiistee nafaana haa taatu akka ishiin nafaana taatuun barbaada jechuudha. Hordoftoota kiyya qaali lammiiwwan innaa jechuudha. Ankoo ka'anii balbala yeroo ol seenan jechuudha. Ruttiyyeen bareeddeeti bahuudhaaf gara ta'e deemuudhaaf jechuudha. Egaayii duuba faranjiitti dasitaadhaan argite jechuudha. Gaafa dasitaadhaan argitu ruutti yeedhee jechuudha. Ammatee jechuudha. Ishiinis egaayii sanaa booda gadi dhiisuu gaafa didu qooyi faranjiin nagaa gaafadha jechuudha. Achii booddee baay'ee sitti bareedeera jedheeni yeroo kanatti bakka waan ta'e wallaaltee ani ruuttaas dhiisuu hin danda'u dhugaadhaan si jaaladhe. Faranji maal inni ennaanii dhugaadha inni asiin turre iddoo biraa ture. Innaa immoo itti ilaalus immoo wantoota jiru tokkodhaan natti hime bilbilaadhaanii. Isa kanaafiyyuu hubadhuufi nama sin jaalanne nama sin feene faana amma yoomiitti kanatti dadhabdu jennaan. Egaa dasitaan immoo jechuudha qalxaaffaa miti dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Bakka kusus jedha jechuudha. Maaf kusus jettan namni mee haadha manaa namarraa fudhatu tokko jechuudha. Saddeet ta'ee kaza booddee jechuudha. Kana terasa kana babarcheeffatee jechuudha. Dubbisaa kana asawaasaa kana jechuudha. Leenji'ee dhufee jechuudha. Achi booddee ni xiqqaa godhee fudhatee ba'a jechuudha. Akkasin taatu maal taatee taati iyyuu kan nu qabe malee silaamee maal goona egaa. Ani yeroo tarraa Abiraam na fudhadhaa yoo ture fila iddoon jiru kanatti otoo Itoophiyaa ta'e dhaqeen irraa fudhadha naan fudhadha naanni fudhadha innis maaf annis maal inni jechuudha. Sana booddee jechuudha gaa'ii haa ta'uyyuu malee haasofni irra waan hundumayyuu xumurre irraa ani fati kan wal biraa qabnu wantumti hafe tokkollee hin jiru jennaan. Akkati nafaana taatuun barbaada jedhe. Ani si faana ta'uu hin danda'u. Akkamattiin immoo nafaana ta'e immoo jettee ta'e immoo akkati na jaalatte beeka. Bakka jaalala darbee gara biraatti iyyuu wajjiniidhaanii akka deemnuudhaafi osoon kana beeku immoo akkamittiidhaanii ani si faana ta'uu danda'a jetteen jechuudha. Innis immoo ani si dhiisuu matumayyuu hin barbaadu. Isaan faana ati kan qabatte xabadha jedheen. Eenyu faana Daanii fi Abiraam faana kan eegalte xabadha. Ani immoo dhugaa kan si barbaadaa jira. Ani immoo sirriidhumaa kan si barbaadaa jira malee wanta biraafi miti. Isa kanaafiyyuu wal bukkee qabiitii ilaali. Kan si jaalatu hanga yoomitti dhiibda. Ani gaafanii si gidduudhaa bahuu bakka hin barbaadu. Enda'umiyyuu lammata deebi'ee gara jireenya isheetii hin dhufu jedheenanii kanan bahee deeme kanini achi fagaadhe garuu immoo hin dandeenye deebi'ee dhufeetu jira. Akkana simatti hin barbaada kallattii hundumaan iyyuu sin jiraachisa fataan si godha luuliyyee kee faanaa innaan alchilim bakka jetteen jechuudha. Abbaa manaan kaleessa jechuudha. Iddoo meeqatti dhiphachaa jaanjaa oolee jechuudha. Asii immoo jaalalleen biraa hin dhufaaf jechuudha. Innaa jechuudha.
achumaanis immoo wanti isinii galu jechuudha akka Abrahaam irratti xaabachaa jiran sirrittiin jechuudha. Inna ala nani keessa jiru yaada nani keessa jiru embeetta jennaani ati dhugaadhaan miti jedheen jechuudha. Na isa faana otoo dhugaadhaan jaalala ta'ee Abrahaam faana jireenya eegalteetti ta'ee jechuudha. Akkas jettiin turte jechuudha. Ani kinoo Abrahaam faana walitti deebi'uufan jira jennaani karaan egaa ishiin jennaani achi booddee dubbachuu dhiiste jechuudha. Waliin jiraachuuf maal jennee jettee naasofne jechuudha. Kun immoo yakka akka ta'e jechuudha. Wanti hundi isaayyuu ifaan fadhe. Inni argitu gudi inni ilaalla wajjin xoorinnatii qabatu. Inni ilaalla inni argina Oromoo inni argina hordoftoota kiyya qaaleetiniin jecha. Egaa dhiifama isiniin jedha. Haa ta'uyyuu malee wanta akkanaa kuni gaarii miti jechuudha. Ruutaafis gaarii miti. Abrahaamin dhiphina keessa galchite dibbirinnati sammuu keessa galchite barbaachisu dubartii tokkorraa wanta akkana hin eegalamu. Dhuguma immoo jaalatees immoo yoo ta'e immoo jechuudha yeroo tokko tokko nama nu jaalate tokko jechuudha sin barbaadu jenneeni sin fedhu jenneeni achi ofirraa darbanne sanaa booddee immoo gidiraan hin taane namni hin taane yeroo itti gara keenya dhufus ni jiraata jechuudha. Ishiin illee ani si'iif miti kana nuumame ani namni nuumame faana jireenya eegaleeni deebisee immoo ni kufee hin taane jetteen jechuudha. Gaa'ii inni jilbeeffateeras kadhateeras sagadeeras waliin jiraanna baqqaaniifati maalumatu kana xaaxaa kana keessa sigatee faranjiin illee bakka baay'ee tokkoon kadhatee ishiin garuu abadan jette hin danda'u ati nama gaariidha ati nama bayeessadha yeroo waliin dabarsine qabna saatii waliin dabarsine qabna edda walii bilbilee immoo aneefati torban tokko ol taaneerraa har'a kamittiin deebitee dhufte saatii kanatti yeroo kanatti edha hegaayii kanii ishiin jetteen jechuudha. Inni garuu sin dhaga'u abadan sin dhiisu yoomiyyuu sin jaaladha sitti bareedaa bulee baay'ee sitti babbareedee jechuudha. Ilaalaa ture jechuudha hubachaa ture jechuudha. Inni gola keessa seenee jechuudha mi'a dhiquu barbaadeeti ishiin immoo mi'a dhiqsiisuu didde maaliif jennaani mi'a dhiquu barbaade bakka ishiin garuu lakkeette hin beektu sin hin beektu wanta sin jala darabu hin jiru sin immoo sin keessatti hordoftoonni koo abshaalota baasawee aymisu baay'een immoo sin jaaladha baay'een sin jaaladha sin jechuun jaaladha. Ani kun lafa xamariin jira lafa caakaa keessa jira misoomarra jira asheetonni ga'uudhaaf jiru jechuudha keessaa sinitti hima jechuudha. Booda egaa makaraa sana hundumaa booddee jechuudha wanta hundumaa booddee achumatti isaan gattee baate faranjiin abdiirraan kutatiin jedheen jechuudha. Ammallee akkaataa abdii kutattu hin barbaadudha kan inni jedheen jechuudha. Kana jechuun Oromoo kiyyaa siniif agaluu wanti eegalame gooliidhuma jechuudha xabumaa jechuudha malee jireenya miti jechuudha wanti sun hubachuu qabdanii isa kanadha. Roobeelillee maannoo obboleessa isaa faana abbushaa faanallee haasawaa turanii viidiyoo qabatanii ruutaa yoo kassasamte ruutaa yoo hidhamteetti ta'e rakkoo guddaadha. Dhiphaa guddaatu uumama. Isa kanaafiyyuu akkati viidiyoo jedhamu sanas suura jedhamu sanas balleessitu daanii faana walii galtaniif akkas gochaa jirtu harka keessaa qabda waan hundumayyuu sin mari'attiidha kan isaan jedhaniini. Sana booda namni meenuma akkana mari'ataa caatii nyaattu mari'ataa jireenya isaa keessatti gaa'ela keessatti mee jechuudha dubartii tokkodhaafi jireenya jiraadhe kan jettu jechuudha. Jireenya jiraadhe kan jettu lubbuu ishiitti kanaanu gaa'ela ishiitiin karraatiin kan hafe maalidhame gaa'ela ishii irratti kan cibbee taphattu jechuudha. Ilma dhiirotaatti garaatti dabarsite amma inni maal jedha isinitti fakkaate ati obboleessa kiyyadha waa'ee Abrahaam maaltu si haasofsiise maaliif waa'ee Abrahaam kana haasoftaa maal sitti godhee rakkoo birrii qabda birrii yoo ta'e immoo hojjanneetu jiraachaa jirra. Isa kanaafiyyuu maalidha wanta akkanaa balleessaa viidiyoo jedhamu sana suura jedhamu sana balleessaa jennaan hin balleessu akkattidhaan na dirqamsiistu na giddisiistu taanaanii miidiyaa kamirrattiyyuu nan gallakkisaa osoo gallakkisedhaniini gallakkise bakka. Abrahaam asifachi yoo suura kee yoo viidiyoo kees butan jechuudha torban tokko dhugaan sinin jedhe torban tokko argitanitti miti yeroo darbee boonii ishii jaakoo jette jechuudha. Amma barbaade yoo ta'e jechuudha wanti namaa jechuudha torban tokko caala
wantumti sitti wani ta'amu hin jiru jechuudha. Faataa dhabbo zanaa min abbaatu maal fidu wanti fidan hin jiruna. Garuu inni indidee jechuudha. Achi dallanii wal bira deeme gaafati dhugumaan isaan poostii goote itti ta'e anaa fi obbolummaa keetu karaa taafayannaan akka barbaade haa ta'u jechuudha. Kana kaasiniin jechuun jaaladha. Oduu isinitti hin dheeressu. Kanumaadha maalumaaf jechuudha. Jabaadhaa isinii bakka isin jirtan itti nagaan isinii dhaafaa baay'atu. Ayyaanni rabbi keessanii ayyaanni waaqa keessanii isin faana haa ta'u. Qimamoojjee kiyya qaalii jireenyaaf golaa dhormaa keessa kan jirtanii bifti keessan akkasittidhaan fuulli keessan akkasittiin kan ciccite isiniin jechuun jaaladha. Kaameraan kun illee jechuudha. Bugurii koollee dhaadhosuu dideet eenyummaa keessa kan akkasumatti itti bahinaan jedhe jechuudha. Akkanumattidhaan sanatti bahee sinin jechuun jaaladha. Qaaliiwwan walaa jajjabeessinu nu jabeessaa sinin jechuun jaaladha. Gaarii isaa hojjennu yaraa isaa hojjennu jechuudha. Amma nu danda'amaa ta'etti iyyuu amina nu hojjennu nutti baasawuu jechuudha. Nu jabeessaan dhaamsa koodhaa baay'ee sin jaaladhaani sinillee sinaa gargaaru jabaadha ammoo sinin jechuun jaaladha. Ishee hojittis